أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. آمين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها هو شهر رمضان. Baatiin Ramadaanaa, Ramadaanni kunoo nu dhiisee deemu jira obboleeyyan kiyya kanaaf. Ramadaanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa muumintootaaf fide nu dhiisee deemu jira. Ka jaalala addaa gabroottan isaa jidduutti uume kun nu dhiisee deemu jira. Guyyaa 4 qofaan nu hafa. Ramadaanni ka halkan taraawii bikka takkatti miila walitti dhaabnee nu salaachisu jiru san nu dhiisee deemu jira. Baatiin keessatti rahmata ilmi namaa waliif godhu, baatii ilmi namaa keessatti wal kabaju, baatii ilmi namaa keessatti waliif rahmata godhee ka wal lolelleen irra waliif dabru, ka qabu waliif kennatu, waliin nyaatu, waliin dhugu, halkan waywaatee imimmaan takkaa hin buufne hunda nu buusisiisee Ramadaanni kun nu dhiisee deemu jira. Amata yoo Rabbiin je takka Ramadaanni kun nu fidee nu waliin dhufamu, takka ammoo dachii tana keessa nu awwaala, Rabbumaatu beeka wallaahi. Warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Ramadaana dhufuus waliin soommannu Rabbi nu haa godhu. Aamin. Garaan silaa'uu waan hin danda'u hoggaanii fi Ramadaanni nu biraa deemu. Qalbii teenya nu cabsee Rabbi biratti rahmata nu keessa kaayee, jaalala hin qabne hunda nu keessa kaayee, akka Rabbi jaalannu nu godhee waa meeqa nu barsiise obboleeyyan. Ammoo nu dhiisee deemu jira. Nuti kun nam tokko wal hin beeknu. Ammaas keessatti immoo rahmata waliif goonee wal jaalanna. Kaan Qur'aana achi taa'ee qara. Kaan Rabbii isaa kadhata. Kaan halkan dhaabbata. Kaan imimmaan buusa. Takkaa waan jiruu teenya keessatti hin agarre Rabbiin Ramadaanni kun nuu kennee jechuudha. Amma obboleeyyan dhiisee deeme. As keessaa namni Rabbiin isaaf khayrii isaaf woffaqee isaaf kenne milkaawe. Namni immoo tana keessatti hin milkaa'in wallaahi kasaare. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mee fiizaa kam sii kenne ati warra jannataatii siin je'e, rahmata Rabbiin akkana baatii tana keessa nuuf godhe kana mee akkamitti isii tana guyyaa hanga hafe kana lubbuu teenya tana akkamitti qabnee Rabbirraa waa fudhanna? Yaa obboleeyyan keenya, ilaa arraa kana dura, Ramadaana dura rafne, taphanne, macsiyallee hojjanne. Ramadaanni ni seene, hanga takka ibaadaa goone, keessatti illee talisne. Ammoo laakiin guyyaa 4 qofaan nu hafe. Guyyaa afuran kana keessatti, guyyaa afuran kana keessatti bikka raftu san firaasha kee firraa fageessi, Rabbii keetitti waywaadhu. Guyyaa hangana qabda laata? Amata dhufu Ramadaana kanaa waliin jirta, Rabbiitu beeka wallaahi. Takkaa biyyeen sitti awwaalamtee dachii jala jirta. Haajaa meeqa qabda? Rakkoo meeqaa si jira? Rakkoo haadha abbaa keetii, ta obboleeyyan keetii, ta rahima keetii teetuu meeqaa meeqa, obboleessa kiyya kaakiraa, obboleeytii tiyya kaakira. Duba guyyaa hangana hafe kana keessatti waa hunda lakkisi, fuula Rabbii dura dhaabbadhu. Yeroo waqtii ijaabaa san imimmaan kee dhangalaasi, Rabbiirraa furadhu. Rabbiin si dhagaha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baallama sii seenee jira. Nama isa kadhatu Rabbiin baallama seeneefii jira. Waqaala rabbukum ad'uunii astajib lakum, na kadhadhaa isiniifin qeebala jaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baallama sii seenee jira. Namuma Rabbiin isa kadhatu jaalataa jechuu. Gabroottan isaa ka Rabbi kadhatu ni jaalata jechuu. وإذا سألك عبادي عني. Fa'innii qariib, bar gabrichi kiyya hoggaaniifi narraa si gaafate, Rabbiin kiyya narraa fagoo jira moo natti dhihoo jira, lallabeetiin kadhadha moo gaqqabeetiin kadhadha hoggaa je'ee si gaafate, annii fa'innii qariib, an bar gabricha isaatiif, gabricha kiyyaaf an akkaan dhihoodhaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hidda dhamaa kanarra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nutti dhiyaate. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Hidda dhamaa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nutti dhihaata jechuudha. Idan obboleessa kiyya, guyyaa 4 Rabbi sii laaffisee kunoo khayrillee dhaga'uu jirta. Rabbi irraa waa fudhattu malee mana kana keessaa gadi hin bahin. Eega Rabbiin si milkeessee mana isaa kana si kaaye, yaa Rabbi, anaa fi haadha abbaa kiyya, obboleeyyan kiyya, jaartii tiyya, ilmaan kiyya, rahima kiyya, aanaa kiyya, aantii kiyya, Islaama hundahu odoo tokkoo isaanii ibidda jahannamirraa odoo hin bilisoomsin yaa Rabbi asii nan baasin jee Rabbii keetiin waywaadhu. Haajaa tee hunda Rabbitti himadhu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif qeebala. Ujiibu da'wata daa'i idaa da'aani, kadhaa nama na kadhatee an Rabbiin niin qeebalaafi jee. Niin awwaadhaafi idaa da'aani, yeroo inni na kadhatetti. Mu'minni bikka fedhetti yooniifi kadhate, sa'aa fedhe yoo kadhate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni qeebalaafi jechuudha. Falyastajiibuu lii, ammoo naaf haa awwaatanii, qaalii tiyya qaalii ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam haa godhanii, walyu'minuu bii, ammallee natti haa amananii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin isiniifin qeebala. Warra kadhaa teenya hunda Rabbiin qeebaluuf Rabbi nu haa godhu. Amiin. Ka halkan dhaabbannee kadhanne hunda Rabbi nu haa qeebalu. Amiin. Ka sujuudatti kadhanne Rabbi nuuf haa qeebalu. Amiin. Ka yeroo hunda kadhanne hunda Rabbi nu haa qeebalu. Amiin. Ka maatii keenyaaf kadhanne hunda Rabbi nu haa qeebalu. Amiin. Duba ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam. Du'aa'iin irra caalaa ibaadaati jedhe. Irra caalaa ibaadaati. Ibaadaan ismun jaami'un likulli maa yuhibbuhu Allahu min al-aqwaali wal-af'aali kad-du'aa'i wad-dhabhi wa ghayri dhalik. Maqaa tokko ka walitti qabamaa tokko, ka walitti qabame tokko, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalatu ibaadaa jennaan jechuu. Salaata, soommana, qalmaas, kadhaas, kun hundinuu ibaadaa. Duba du'aa'inis ibaadarraahi jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sirritti wal haa hordofnu har'a. Yeroo waqtii ijaabaa saniis yeroo kam Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aa'ii qeebala. Walillaahi. Duba darajaan du'aa'iin qabdurraa takka, du'aa'ii tanatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa takka du'aa'itti kabajaa itti godhe hin jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Rasuulli alayhi salaatu Sallallahu wassalaam alaihi wasallam. ليس من شيء أكرم على الله تعالى من الدعاء جاء رسول الله عليه الصلاة والسلام. Sallallahu alaihi wasallam. Wannummaan takkalleen hin taane ta Rabbi biratti kabajaa qabdu du'aa irra nun jaa Rabbiin ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Ta kabajaa qabdu Rabbi biratti, ta akkaan Rabbi biratti darajaa qabdu du'aa irra wanni takkalleen hin taane jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Bar Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabrichi isaa fuula Rabbii dura dhaabbatee, harka isaa ol qabatee, Rabbitti waywaatee, Rabbiin bar gabricha isaa kana qullaa deebisuu ni qaanfataa bar. Rabbiin ni qaanfataa bar. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala, inna rabbakum tabaaraka wa ta'ala, Rabbiin keessan guddate ol tahe, hayyun kariimun yastahyii min abdihi idhaa rafa'a yadahu ilayhi an yuraddahumaa sifran khaa'ibaa jee, khaa'ibiina jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin keessan akkaan qaanfataadha, ni qaanfata. Ammallee arjaadha jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yastahyii, ni qaanfata, min abdihi, gabricha isaatirraa ni qaanfata, idhaa rafa'a yadahu ilayhi, hoggaa harka isaa lamaan gara Rabbi isatti ol fuudhe Rabbiin qullaa isa deebisuu ni qaanfata jaabar. Qullaa isa deebisuu ni qaanfata. Kadhuma ati Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si laaffisee fuula Rabbii dura dhaabbattee kadhattee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kadhaa teessumaaf qeebalaa jechuudha. Kanaaf ibaadaa guddoo waan taateef du'aa'iin tun du'aa irratti akkaan jabaachuudha qabna. Hattaa du'aa'iin tun qadaa Rabbiin achitti adalitti sitti murteessitellee ni deebisti. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yoo ati warra jahannam jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sirratti barreesse, sirraa haquu dandeessi du'aa'iin. Nama du'aa'iin waywaatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qadaa Rabbiitillee ni deebistii jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Laa yuraddu al-qadaa'u illa ad-du'aa. Du'aa'ii malee wannummaan qadaa deebisuu takkalleen hin jiru jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Walaa yaziida fil umri illa al-birr. Gaarii malee umrii dhiyas wannummaan namaa dabaltuu hin jiru jaa. Kanaaf idan du'aa'itti ijtihaada godhuu qabna jechuudha. Ammallee du'aa'ii tana kadhattee Rabbiin yoo jarjarfachuu baatte bikkuma saditti sii baati malee du'aa'iin tee numa qeebalamti. Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baallama sii seenee jira. Waqaala rabbukum ad'uunii astajib lakum. Isiniifin qeebalaa jee. Idan kadhachuu jirta. Kadhaan tiyya maaliif hin deebine hin je'in. Kadhaan tee bikka saditti sii baati. Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam maa min muslimiin muslima tokkorraa illee waa hin taane tahee hoo yad'uu Allaaha ka Rabbii isaa kadhatu bida'watin kadhaa Rabbii isaa kadhatee laysa fiihaa ithmun walaa qaxi'ati rahimin kan rahimni keessatti muraan hin jirre dilii ka keessatti kadhachuun hin jirre jee ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam illaa a'xaahu Allaahu Rabbiin isaaf kannu malee hin taane bihaa, kadhaa saniin, ihdaa thalaatin, bakka sadirraa tokko isaaf kannu malee hin taane jedhe. Kadhattee kadhaan tee san bikka sadi sii qodamti. Sadeen irraa sumaaf kannaa jechu. Takkaa jee ergammaan Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam imma ammumatti jarjara sanitti on time itti Rabbiin sii kanna. Hugguma san. Amma Namni rakkoon balaan isa xuyxe takkaa nama ifirraa sodaatee yaa Rabbi je'ee kadhate hogguma san Rabbiin du'aa'ii san siin dhaqqaba takka je'e. Waan kadhatte san rizqii barbaadduus, ilmoo barbaadduus, jaartii barbaadduus, fayyaa barbaadduus waan barbaaddu san takkaa hogguma sani sii kanna je'e ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Immaa an yuddakharahaa lahu fil aakhirah takkaa guyyaa aakhiraa siif kaaya. Guyyaa aakhiraa bar innaa kunnaa nad'uu min qabl innahu huwal barru rahiim akkana je'anii bar warri mu'mintoonni guyyaa aakhiraa san Rabbiin ol sii kaaya jechuudha. Isaan kun warreen du'aa'iin isaaf hin qeebalamini addunyaa irratti je'eeti Rabbiin sadarkaa tee itti sii ol fuudhaa jechuudha. Ta aakhiraatis Rabbi nuu haa kaayu kaa achumatti. Aamin, Kaa aamin. jannata yoo kadhannee yoo nuuf hin keenye asuma yoo fixanne akkam hin taatu kaa. Achittis Rabbi nuu haa kaayu. Aamin. Wa immaa jee takkaa immoo balaa hamtuu isatti deemtu jiru san wa inni ifirraa arkaa hin arku irraa garagalchiti irraa deebisti jee ergammaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Qaaluu ni ja'anii sahaabaan radiyallahu anhum. Idan Yaa Rasuulallah ja'aniin sallallahu aleyhi wasallam duba du'aa'ii heddummeessinuu ja'aniin. Faqaala Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wasallam Allaahu akbar akkana jee kalimatu ta'jiil Allaahu akbar jee jechuu ergamaan Rabbi sallallahu aleyhi wasallam. Idan heddummeessuudha qabna. Obboleeyyan kiyya zikriidhaas yeroo qabdi. Qur'aaninis yeroodha qaba. Salaanninis yeroodha qaba. Du'aa'iinis yeroodha qabdi. Wallaahi waan akka du'aa'ii rakkoo tee ta si furu inumaahu hin jirtu jechuudha. Idan du'aa'ii irratti akkaan jajjabaachuudha qabna jechuudha. Idan shuruuxaa fi aadaaba du'aarraa ulaagaa du'aa'ii takkaa adaba du'aa'ii irraa waliif himna jechuun insha Allah. Ammas sababaa du'aa'iin akkaataa itti namaaf itti qeebalamtu kana waliin laalla. Dura irratti adaaba du'aa'ii irraa al-ikhlaasu lillaahi ta'aalaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qulqulleessuudha qabna. Isatti shariika godhuu dhabuudha. Ibaadaa ati gootu isuma qofaaf qulqulleessuudha. Al-ikhlaasu lillah Rabbuma qofaaf qulqulleessuudha. Ka nam tokkoof odoo hin ta'in. Takkaffaa. Al-ikhlaasu lammaffaan an yabda'u eegaluudha maqaa Rabbii alhamdulillah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillah jettee sallallahu alaihi wasallam Rabbitti faaruu buuftee akka gaarii Rabbi faarsitee thumma bissalaati ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam salawaatitti aansitee wayaktimu bidhaalika salawaataan xumuruu. Alhamdulillah jalqabdeeti eegasii hoo salawaatatti aansitee eegasii hoggaanii fi xumurtu salawaataan xumurtu. Salawaataan qofa, ta biraatti hin jenne, ta biraa keessa hin jirtu, asuma dhageenye. Hin jirtu shari'aa keessa. Takkaatis hin dhageenye. Asuma keessatti dhageenye. Mallee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Sallallahu alaihi wasallam. من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد. Namni waan takka fide, baasa takka fide, wanni sun kan shari'aa keenyarraa hin tahin isuma deebiti je, hin qeebalamtuufi. Waan Rasuulli hin dalayne lakkisuudha qabna, obboleeyyan keenya. قل هاتوا برهانكم. Qur'aanaa fi hadiisa qabna, yoo ragaan jiraatte waliin haa laallu. Ibaadaan nashaaxaa fi mirqaanaa fi kanaan hin taatu. Rasuula keenya jala deemne alayhi salaatu Sallallahu alaihi wassalaam. Wasallam. Rabbiin nu guutee jira jechuudha. Du'aa'ii keessaa hoggaa du'aa'iin godhamtu, be careful, eega maqaa Rabbii dhoyne booda, Rabbii faarsine booda salawaatatti aansina. Salawaata booda wanni xumurruun maaliini? Salawaataan. Chaabbaa keeti du'aa'iin tee qeebalamte beeku. Tasanii adii hin jirtu, takkaa hin dhageenye bira kuti. Sadaffaa, du'aa irratti murachuu, yaqiinaan Rabbiin naaf qeebalaa jettee jechuudha. Shakkuudhaa miti. Rabbiin naaf qeebalaa, kadhaan an kadhadhe tana Rabbiin naaf deebisaa jettee yaqiinaan murachuu. Yeroo san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aa'ii teessan siif qeebalaa beeku. Yoo hin muratin akkanumatti cal jettee, namni murate imimmaan isaatu bar dachii tana balleessa, areeda isaa kana balleessaa bar fuula isaa. Rabbiin naa qeebale jettee murachuudha. Ka afuraffaati, الإلحاح في الدعاء وعدم الاستعجال. Waywaachuudha du'aa'ii. Rabbitti waywaachuu deddeebitee. Reefus kadhatte, ammaas kadhatte. Boodaas kadhadhu, itti waywaadhu. Ammallee jarjaruu dhabuudha. Jarjarfachuu dhabuudha. Du'aa'ii keessatti. Rabbiin niin qeebalaa siin jeemi, kadhatteemi Rabbiif dhiisi kaa. Egaa Rabbuma kadhatteemi. Kanaafuu jarjaruu dhabuudha jenna. Shanaffaa, حضور القبلة في الدعاء، حضور القلب، عفوا، qalbii tee fiduudha. Du'aa'ii keessa qalbii hoggaanii fi kadhattu qalbii tee Rabbii bira fiddee kadhachuudha qabdaa jechuudha. Karaa biraa odoo deemuu hin tahin qalbii tee bikka jirtu sanitti Rabbuma qofa kadhattee isumatti waywaachuudha qabdaa jechuudha. Wal bira jirraami? Akka gaariitti haa wal hordofnu, barakallahu fiikum. Haa. Ka jahaffaati. الدعاء في الرخاء والشدة. Yeroo ciqqiitii fi ammallee yeroo balloo keessattis Rabbi subhaanahu wa ta'ala kadhachuudha. Ka jahaffaa, ka torbaffaa, لا يسأل إلا الله وحده. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa malee kadhachuu dhabu. Isuma qofa kadhatanii jechuudha. Haya. Ammallee saddeettaffaan, du'aa'ii haadha abbarra kadhachuu dhabuudha. Ilmaan fi irratti kadhachuu dhabuudha. Horii fi irratti kadhachuu dhabuudha. Lubbuu fi irratti illee kadhachuu dhabuudha. Walii galuu jirraan, lubbuu fi irra kadhachuu dhabuudha. Horii keetirrattis, ilmaan keetirrattis. Aboo yaa Rabbi, oduu silaan ajjeefte jiruma tanarraa ilmaan na hiraarsanii jettee lubbuu keetirratti if abaaruu dhabuudha jechuudha. Ka sagalaffaa, yeroo saa'aan du'aa'iin sii qeebalamtu يوم الجمعة، yeroo jum'aa, yeroo jum'aati. Afwan, adaabarraahi sanitti deebina yeroo isiin qeebalamtu. Sagalaffaan, خفض الصوت بالدعاء بين المخافته والجهر. Sagalee tee gaqqabuudha hoggaanii fi Rabbi kadhattu. Odoo hin iyyin, sagalee teetis odoo caliin godhin jidduu tanatti kadhachuudha qabdaa jechuudha. Waliigalu jirraan, suutatti sagalee tee xiqqoodhaaniin kadhachuudha qabda jechuudha. Odoo sagalee teetis ol hin fuudhin. Guyyaa tokko sahaabaan sagalee isaanii hoggaaniif ol fuudhanii Rabbii isaanii kadhatan. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jeen? Sallallahu alayhi أيها الناس jeen, yaa ilmaan namaa jeen, اربعوا على أنفسكم, lubbuu teessan irratti laaffisaa jeen. فإنكم لا تدعون أصما ولا غائبا. Walaa ghaa'ibaa. Bar isin duudaa fi ka isinirraa fagoo jiru bar hin kadhattanii. Fa'innakum tad'uuna bar isin ni yaammattan samii'an qariibaa wa huwa ma'akum jeen. Bar ka isin yaammattan Rabbii keessan ka isin dhagahu akkaan ka isin ammallee isinii waliin jiru isinitti dhihoo kan tahe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa huwa ma'akum bar isinii waliin jira Rabbiin isinii qeebalaa jeen. Kanaaf hoggaanii fi kadhannu iyyinee yaa Rabbii kiyya jennee akkasitti kadhachuun dhoorkaadha shari'aa keessatti. Ha? Jidduu tanatti kadhachuudha qabna jechuudha. Ka 10ffaati al-i'tiraafu bidhanbi dilii tee ifirra fidee fudhachuudha. Dilii akkanattiin dalagee yaa Rabbi waan akkanaa gizee akkanaa waan akkanaatiin godhe yaa Rabbi jettee dilii tee baytee dilii teessaniin waywaachuudha qabda jechuudha. Ifirratti beekuudha, istighfaara ammallee heddummeessuudha. Wal istighfaaru minhu wal i'tiraafu binni'ami washukru lillaahi alayhaa. Ammallee qananii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa si qananiise firra fiddee Rabbiif galata galchuudha qabda. Dilii dalayde hunda firra fiddee istighfaara godhuu qabda. Yeroo kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aa'ii tee ni qeebalaa beeki. Aadaaba du'aa'ii irraa waliif himuu jirra. Dilii ati hojjatte yaa Rabbi guyyaa akkanaa, gizee akkanaa, waan akkanaatiin hojjadhe nam takka hin agarre suma qofaan na arke haaluma kanaan na dhoysitee, na sattartee irra naa dabarte yaa Rabbi dhiifama naa godhi jetteeti du'aa'ii keessatti dhiifama gaafachuudha qabda. Akkasumattillee qananii Rabbiin si qananiise fayyaanis, ilmoonis, mana bareedaanis, jiruu gaarii ka si qinaniisu jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana firra fiddee yaa Rabbi qananii akkanaa guyyaa akkanaa naaf goote yaa Rabbi galanni keeti alhamdulillaah jettee Rabbiif galata galchuudha du'aa'ii keessatti. Walii galu jirraan sirritti walii haa fudhannu insha Allahu ta'aalaa. Ammallee 11ffaan yeroo waqtii ijaabaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti namaa qeebalu du'aa'ii yeroo san barbaadu. Ittiis daddafu. Yeroo Rabbiin nuuf itti qeebalu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam nuuf himan keessa yeroo sanitti yeroo arkatte itti jarjaru. Yeroo san ammoo laakiin muuminni bikka hundatti kadhachuu ni danda'a, sa'a fedhees kadhachuu ni danda'a, exceptionally jechuudha. Bakka waytii du'aa'iin itti qeebalamtu san dafanii itti daddafuudha. Aaya. Ka ammallee 12ffaan at-tadarru'u wal-khushuu'u wal-raghbatu wal-rahbatu hoggaanii fi kadhannu Rabbiif subhaanahu wa ta'aalaa Rabbi sodaachuu qabna, Rabbitti waywaachuu qabna, if gaqqabuudha qabna. Ammallee jannata Rabbii kajeeluudha qabna. Adaaba irraahis Rabbiin akka nu tiisu Rabbii keenyaaf kadhachuudha qabna. 13ffaa kathratul a'maali saaliha dalagaa gaggaarii heddummeessu. Namni du'aa'iin naaf haa qeebalamtuu barbaadu dalagaa gaggaarii haa heddummeessu, rahimaas haa maxxanfatu. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib jaaban Rabbiin. Ibaadaa qofa salaanni qofa gaarii hin taane jaaban Rabbiin. Salaata qofaa miti namni ka jannata itti seenu. Waa hedduudhaa jira. Dalagaa gaggaariidhaatu jira jechuudha. Dalagaa gaggaarii tana hundahu hojjechuudha. Yeroo kana namni dalagaa gaggaarii dalagee hattaa tawassulallee itti seenuu ni danda'a jechuudha. Aya. Ammallee qiblatti garagaluudha. Adaaba du'aa irraa qiblatti garagaluudha. Qiblatti garagaluudha. Ammallee adaaba du'aa irraa harka keenya ol fuudhuudha qabna. Hoggaanii fi kadhanna. Akkanaa miti akkatti kadhatan. Akkanaa miti akkatti kadhatan. Bizeenii fi amma barcaafaa keessatti taa'e akkanatti kadhatan. Amiin. Yoomuma nurraa dhaabaa bara amiin. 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 Eessaa akkanatti du'aayin qeebalamti? Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkatti nu barsiisan akkana jechuudha. Harka kee ol fuudhuudha qabda jechuudha. Gizee kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ni qaanfata qullaa si deebisurra. Aadaaba du'aa irra harka keenya ol qabachuudha. Qiblattis garagaluudha. Ammallee aadaaba du'aa irra al-wuduu yoonii fi dandahame qabla du'aa idaa tayassara. Yoo ka isaaf laaffatu tahe du'aa'ii. Hoggaanii fi godhuun duratti udu'a haa godhatu. Udu'a godhannaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa fuute waan feetu. Qibla garagaluudha. Maqaa Rabbii salawaataa fi maqaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam, maqaa Rabbiitii fi maqaa ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam irratti buusuudha jechuudha. Haya. Ammallee hoggaanii fi kadhatu aadaaba du'aa irraa du'aa'ii dura lubbuu fiitiif kadhatta. Dura lubbuu teetiif kadhatta. Eega lubbuu teetiif kadhatte booda haadhaa fi abbaa kee haa ta'u, rahima kee haa ta'u, obboleeyyan kee haa ta'u, nama sitti aanuuf kadhatta jechuudha. Aadaaba du'aa irraa dura ifiif kadhatta. Ifirraa jalqabta. Ammallee aadaaba du'aa irraa أن يتوصل إلى الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى. Maqaalee Rabbii gaggaarii kan ta'e isa malee nam tokkolleen hin qabu. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Maqaa gaggaariin qabaa, saniin na kadhadhaa. Tawassula wanni Rabbiin ittiin gahan jechu waan sadii malee abadan hin jiru. Beekaa, mataa keessanitti fudhadha. Waan sadii hin malee Rabbi ittiin hin gahan. Sheekaan hin gahan, qubbii qabriin hin gahan, aw baasoo, aw tiisoo, sheeka abaluu, abaluun abaluun abadan hin gahamu. Tawassulli sadarkaa rasuulaatiin illee hin gahamu, barakaa rasuulaatiin illee hin gahamu. Kan gahamuun waan sadii qofa. Wanni Rabbitti ittiin nama geessu waanuma sadii qabadha. Sadeen takkaffaan Qur'aana Rabbiiti. Qur'aana keetiif jecha yaa Rabbi, haajaa tiyya tana na furi jee, Rabbiin si fura. Kalaama isaati, macnan wa lafdan, lafzii fi macnaanuu tanuma Rabbiiti jechu. Qur'aana kana kabajaa qur'aana kana yaa Rabbii kiyya, haajaa tiyya tana narraa furi jee, du'aa'ii tiyya tana naa qeebali jee, Rabbiin siif qeebala. Qur'aana isaatiin ittiin geessa jechu. Takka. Lammaffaa, sifaa Rabbiitii fi maqaa Rabbiiti. Sifaan Rabbii guutuudha, hirrina hin qabu. Maqaan Rabbii 99n guututti sifaa Rabbiiti, maqaa isaati. Rabbiin dandahaadha, dandeettii guutuu qaba. Sifaa akka Rabbii namni qabu hin jiru jechuudha. Maqaa keetiif yaa Rabbi, sifaa tee guutuudhaaf jecha yaa Rabbi, du'aayii teenya tana nuu qeebalii jechuu qaba. Rabbiin gizee san du'aayii teessan sirraa qeebala. Chabbaadha. Waan Rabbi ittiin geessurraa lama. Sadaffaa, dalagaa gaarii. Dalagaa gaarii ka guyyaa tokko Rabbiif jecha daleeti. Akka jara sadeen warreen boolla keessa seenee boolli itti cufame ni beeytanii seenaa sana. Tokko tokkoon isaanii har'a nam tokkolleen as keessaa najaa hin bahu yoo dalagaa takka Rabbiif jecha nama dalage yoo taate malee waliin jaanii bara. Sadeenu tokko haadhaaf tole, haadhaa fi abbaadhaaf tole. Akkasumaan sadeenu qissaan dheertuudha. Dalagaa gaarii takka yoo ati nama rakkataa odoo kiishaa hin qabaatin, maallaqa hanga qabdu, gurbaan tokko beela'ee sitti, atii beelti sitti jirtu takka, atii karaa deemu jirtu, maallaqa hanga qabdu kana fuutee Rabbumaaf jecha fuutee kannitee agarte, guyyaa takka gizee fuula Rabbii dura dhaabbattu, yaa Rabbi, guyyaa akkanaa siif jecha waan akkanaa kaniin godhe, yaa Rabbi, rakkoo na jirtu tana narraa fuudhi jechuu ni dandeessa. Dalagaan gaariin guyyaa boruu fi si fayyaddi jechuu, sinqii sii taati. Rabbumaaf jecha waan san godhe. Kanaan ala wanni takkalleen barakaa rasuulaatiin, kabajaa rasuulaatiin, abaluura abadan hin godhamu sallallahu alaihi wasallam. Walii galu jira. Kanaaf التوسل إلى الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى، maqaa Rabbiitii fi sifaa Rabbiitiin tawassula seenu, Rabbi ittiin gahu. Dalagaa gaggaariidhaan ammaas Rabbi ittiin gahu. Ammallee Qur'aana Rabbiitiin gahuudha jechuudha. Kan biroo التقرب إلى الله بكثرة النوافل بعد الفرائض، sunnaalee heddummeessuudha. Namni akka Rabbitti dhiyaatee Rabbi irraa waa fudhatu yeroo waajiba booda, salaata waajiba booda, salaata waajibaas durattis sunnaalee jirtu heddummeessee Rabbitti dhiyaatee Rabbi irraa fudhachuudha. Qur'aana qara'uudhaanis haa heddummeessu. Namni Qur'aana heddummeessinaan, keessaafuu baatiin tun baatii kabajaa qabdu, Qur'aana keessatti qaraanaan, zikrii heddummeessinaan, Ibn Kathiir rahimahullahu ta'ala maal jee? Namni akkaan Rabbirraa waa fuudhuu barbaadu dikrii haa heddummeessu jedhe. Kalaama ulamaa'iiti. Dikrii haa heddummeessu. Irra caalaan dikrii maali? Qur'aana. Ati Qur'aana qaraanaan harka kee itti ol fuunaan khalaas Rabbirraa fuutee beeki akkasii. Kanaaf dhikri irratti akkaan heddummeessuu qabnaa, sunnaa heddummeessuudha qabnaa jechuudha. An yakuuna al max'amu wal mashrabu wal malbasu min halaalin, wanni uffatu, wanni nyaatu, wanni ammallee uffatu hundinuu halaal irraa ta'uu qaba. Wanni nyaatu, wanni uffatu, wanni dhugu hundinuu halaal irraa ta'uudha qabaa jechuudha. Idan haya eega akkana jenne booda du'aayii ta akhiiraa ta macarrashaa yeroo aadaaba du'aayii keessaa du'aayii tee keessatti obboleeyyan muslimaa istighfaaraanis araaramaanis kadhaanis isaan yaadachuudha. Akka ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam Rabbiin maal jeen fa'alam annahu laa ilaaha illa Allah wastaghfir lidambika jeen. Lubbuu teetiifis araarama Rabbirraa barbaadi jeen. Walil mu'miniina wal mu'minaat. Mu'mina dhiiraatii fi ka dhalaatiifis araarama barbaadi jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Idan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam waggaa ni kadhatan. Allahumma ighfir lil mu'miniina wal mu'minaat wal muslimiina wal muslimaat al ahyaa'i minhum wal amwaat. Akkanatti kadhachuu turanii jechuudha. Kanaaf ummata muslimaa ka duniyaa tanarraahis gale du'aayii tee keessatti keessa jiraachisi. Isaaniifillee kadhadhu. Yeroo san du'aayin tee siif qeebalamti jechuudha. Aadaaba du'aayii keessaa ammallee du'aayii xiqqoo fi guddoon hin qabdu. Kadhadhu xiqqoodhaas guddoodhaas kadhadhu. Kan namaaf kannu Rabbuma tokkicha. Aboo yaa obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hadiisa isaa qudsiyyii keessatti bar akkana ja'a. Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya, law anna awwalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fi sa'iidin waahidin. Durri keessan Aadamirraa jalqabe hanga ilaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilma namaatirraa, jinnii fi insirraa odoo tahee jaa bar. Qaamuu fii sa'iidin waahidin dirree takkarratti dhaabbatanii isaan hundinuu. Fasa'aluunii hundi isaanuu haajaa isaanii takka takka yoo na kadhatan. Kaan fayyaa barbaada, kaan ilmoo barbaada, kaan rizqii barbaada, kaan biyya tanaa deemuu barbaada. Nuti nutummaanuu hangi kunuu way aadaadha. Ka biraa dhiisi. Addunyaan tun guutuun ka Rabbitti amane amma ibaada jiraniif hundi isaanuu hatta ilma namaa hundinuu Rabbitti haajamaadhaam ilmi namaa kun hundinuu hundi isaanuu dirree takka dhaabbatanii jinnii fi insiin bikka takka dhaabbatanii hundi isaanii yoo na gaafatan fasa'aluunii fa'a'xaytuhu kulla mas'ala waan isaan na gaafatan hunda niin kannaafi. Maa naqasa dhaalika mimmaa cindii shay'aa jaaba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waan na bira jirurra waan takkallee narraa hin hir'isu. Illaa kamaa yanqusu almiqyaxu idhaa udkhila fil bahr. Limdeen hoggaanii fi bahara seente maal hir'isti? Hangasillee waa takka narraa hin hir'isan. Khaznaan Rabbii guutuudha. Walillaahi khazaa'inu samaawaati wal ard. Deeraan dachii fi samii hundinuu ta Rabbiiti. Rabbitti waywaadhu. Xiqqoos taatu, guddoos taatu Rabbi kadhadhu. Gizee hundaa namni keenya wanni kadhatu, Yaa Rabbi maallaqa na, Yaa Rabbi na razaqi, Yaa Rabbi na fuusi, Yaa Rabbi hanganuma jee takka Rabbanaa atinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa azaaban naar. Hote. Salaata duurii salaate, booda bakka zikrii godhee ayyarri irra godha sanuu Rabbanaa atinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa azaaban naar. Ifi xiqqeessa, isaa ifi xiqqeessa. Silaa namni keenya as hin jiru. Akka beekumsa qabuun, akka diin kana jaalatuun namni keenya as hin jiru. Hedduu kadhaa tanarratti hanqina qaba malee. Silaa odoo kadhate mee nama keenya laalaa. Wallaahi qabeenyaanis gadi aanaadha nuti. Amma Rabbi yoo nurraa bane malee Rabbi nurraa haa banu. Aamin, aamin. Baala kaampaanii Rabbi nu haa godhu. Aamin. Rabbi nu haa razaqu. Aamin. Rizqii gurguddoo barakaa qabdu Rabbi nu haa razaqu. Aamin. Aboo Rabbi baala kaampaanii Rabbi nu haa godhu. Aamin. Taraa teenya Rabbi nurra haa jijjiiru. Aamin. Rizqii halaal Rabbi nu haa kanu. Aamin. Ta isatti gabbaru Rabbi nu haa kanu. Ta diin kana itti gadhaabnu Rabbi nu haa kanu. Aamin. Tan akkasumatti illee jannataan itti bitannu Rabbi nu haa kanu. Aamin. Ta islaama ittiin gargaaru Rabbi nu haa kanu. Aamin. Rizqii halaal Rabbi nu haa kanu. Aamin. Rizqii ta ma'asiyaan keessa hin jirre. Rabbi nu haa kadhu. Allahumma aamiin. Allahumma aamiin. Amiin. Duba as keessatti aadaaba du'aayii keessaa ta macarrashaa tan dhumaa jechuudha. Al-ibticaadu an jamiici al-macaasii. Dilii hundarraa fagaachuu. Ati Rabbitti dilaawaa abadan du'aayiin tee siin qeebalamtu beekadhu. Badii dalaydu hundarraa hoo fagaachuudha qabdaa jechuudha. Macasiyarraa fagaannaan Rabbiin du'aayii tee siif qeebala jechuudha. Haya, amma aadaaba isii barreen akka gaarii walii galleem katti aanu maali? Yeroo awqaatul addu'aa, yeroolee du'aa'iin itti namaa qeebalamtu. Yeroo san baruu feenaan qaamaa qalbiin haa qabannu. Yeroo san ta duraati Laylatul Qadr. Allahu Akbar. Yeroo bareedduu keessa jirra. Yeroo dahaba keessa jirra. Halkan 27 fi halkan 29 qofaa isinii hafe. Firaasha keetirraa mali. Haajaa hedduu si jira. Rakkoo hedduu si jira. Nama hedduu du'aayii sitti dhaammate itikaafa jirta jedhanii. Namuu sirratti bilbila itikaafa. Maaliif? Du'aayii naa godhi siin jaa, du'aayiin tee ni qeebalamti. Masgiida jirta. Eegaa sitti hin himanne ati sheekh. Abbaa fedhe namuutuu nutti himatanii jiran. Harama gizee deemtuus du'aayii namni sitti himataa bar, hajjii gizee deemtu. Itikaafa gizee beekamaa. Kha'i obboleessa kiyya. Yaa obboleettii tiyya. Firaasha kee mari. Guyyaa 2 qofaa si hafe. Ramadaana booda yoo feete rafta. Rabbii keetitti waywaadhu. Cinqii hedduu qabda. Rakkoo hedduu si jira. Haajaa hedduudha qabda. Biyya kana taa'uudhaaf hin dhufne. Aboo Rabbiin fiizaa kaaliqaa Rabbii isinii haa dha'u. Amiin. Fiizaa kaaliqaa Rabbii isinii haa dha'u. Amiin. Xayyaara Rabbii isin haa kaa'u. Amiin. Wallahi Rabbiin nu haa milkeessu. Amiin. Bakka takkatti Rabbi nu haa milkeessu. Amiin. Allahumma amiin. Amiin. Allahumma amiin. Amiin. Kanaaf halkan Laylatul Qadri du'aayin ni qeebalamti akka gaaritti, samiin tun hundi banaadha. Du'aayii tee akka gaaritti irra jabaadhu. Takka. Lammaffaa, halkan karraa boodaa. Halkan karraa boodaa. Hadiisa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Sallallahu alaihi Rawaahu wasallam. Muslim min hadiisi Abaa Hureyraa radiyallahu anhu, Rabbiin ni bu'a bu'iinsa isaan malu yeroo halkan takka irraa sadaffaa, yeroo hunda ni bu'a jee, hanga ilaa guyyaa qiyaamaa Rabbiin numa bu'a. Yeroo san keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eenyu kana kadhatu kaniin isaaf awwaadhu jaabar. Kaniin kannuuf, eenyu kana kadhatee kaniin kannuuf, eenyu kanatti haajaa himatee kaniin awwaadhuuf jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yeroo san keessatti sujuuda amma kunnoo imaamtichi keenyallee ni dheereessa. Sujuuda keessatti waan xixiqqoon kadhatinaa obboleeyyan. Waan gurguddoo kadhadhaa, dilii tee ta dabarsitee ta fuula duraa, dilii gurguddoo, dilii xixiqqoo hunda araarama Rabbi irraa barbaadi. Hattaa sujuuda keessatti illee Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam kanaan jalqabe. Ulamaa'iin hattaa fi sujuud keessatti illee. Eegasii subhaana eegagaa subhaanallahi wa bihamdii taraa sadii jette booda, subhaanaka Allahumma bihamdika eega jette booda, sadi takka lama eega jette booda, san booda afaan feetuun, afaan beeytuun kadhadhu. Rabbiin siif qeebala. Rabbiin baallama sii seenee jira. Yeroo halkanii san, yeroo sujuuda keessa jirtu san, sujuudaa alattis Rabbii kee kadhadhu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa siif qeebala. Yeroo halkan karraa boodaa jenna. Lama. Booda jira. Ni jira. Illaa waajiba malee. Sunnaa. Waajiba malee afaan keetiin kadhachuu ni dandeessa. Okay? Kam sunnaa keessatti, waajiba keessatti immoo hin jiru. Halkan karraa boodaa gisee ta'u. Halkan karraa boodaa amma fakkeenyaaf sa'a 12 irraa hanga ilaa sa'a subii bakka sadiitti adda qoodi. 2/3 jechuudha. 2/3 sa'a 8 irraa jalqabe. 8 irraa hanga ilaa azaanuu sa'a san keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gara samii duniyaa tana bu'a. Eenyu na kadhataa yeroon jiru san, yeroo sanii jechuudha. Kanaaf yeroo san keessatti salaata waajibaa keessatti malee, akka ulamaa'iin kaayanitti salaata waajibaa keessatti afaan keetiin kadhachuun hin ta'u. Salaata sunnaa keessatti immoo afaan keetiin kadhachuu ni dandeessa. Haajaa tee itti himadhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin siif qeebala. Lama akkasumaa miti haa wal dhageenyu. Booda gaafattan insha Allahu ta'ala waan isin ni beektu. Aya. Ka sadaffaati dubura salawaatul maktuuba alfaraa'idil khams, salaata waajibaa booda, gizeenii fi waajibni salaata gaggeessite booda, subii booda, asrii booda, zuhrii booda, asrii booda, maghriba booda, ishaa'ii booda, yeroo san du'aa'iin tee lafa hin buutu. Rabbi kadhadhu. Hogguma san chaappaan irra si dhoomtee si deebiti. Hogguma san. Yeroo kam jenne? Salaata waajibaa booda. 3. Ka afuraffaati bayna al-adhaani wal iqaama. Yeroo adhaanaatii fi iqaamaa jidduu Rabbii kadhadhu. Dhiisi, Qur'aana itti deebita. Yeroo bal'aa qabda. Qur'aana hin qara'in jechutti hin jiru. Yeroon tun Rabbiin sii laafisuu ni mala. Qur'aanuma kanaa akka Rabbiin sii laafisu dura du'aa'ii godhachuudha qabda. Du'aa'iin ibaadaadha. Yeroo sanitti waywaadhu. Adaanaa fi iqaamaa ifiifuu daqiiqaa xiqqoo takkaa jira bara. Sunnaa afur salaattee duuris san booda daqiiqaa 5 yoo qabaatte bara. Daqiiqaa hanga san keessatti Rabbiin waywaadhu. Afur, shanaffaa, yeroo suxuuraa, gizee namni hiraabbatu, yeroo san keessatti du'aa'ii akkaan jabeessuudha. Ammallee inda nuzuuli al-ghayth, yeroo roobni bu'u, yeroo saniis harka kee Rabbitti ol qabadhu. Waa xiqqoo takka illee taatu Rabbi kadhadhu, hin dadhabin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aa'ii tee siif qeebalaa jechuudha. Ammallee du'aa'ii keessaa saa'atun min yawmi al-jum'a, sa'aa takka jum'arraa tan taate yeroo san kadhachuudha. Keessaafuu aakhiru saa'atin min saa'ati al-asri qabla al-ghuruubi, salaata asrii booda odoo aduun hin seenin, yeroo san Rabbii keetitti waywaadhu. Hulaan tee hulaa samiin banaadha, bana. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gabrichi waa hin kadhatu khayrii addunyaa fi aakhiraatillee Rabbiin isaaf qeebalu malee hin taane jedhe. Jum'aa jechuudha. Akkasumatti illee yeroon du'aa'ii keessaa, du'aa'iin namaaf qeebalamtu keessaa, yeroo inda shurbii maa'i Zamzam, yeroo bishaan Zamzam namni dhugu, yeroo san waan itti niyyattu itti niyyadhuuti du'aa'ii godhi, Rabbiin sii qeebala. Waan ajaa'ibaa keessaa mee numaan laala jeetiin mataa kana amata 3 na dhukkuba. Haakima meeqa na geessanii na dhukkuba, fayyuu dadhabe, tasfaa muran warri keenya hundinuu. Bakka Rabbiin hiree naa kennee hajjii na geesse. Rabbi isinis haa waffaqu. Amiin. Deebisee isinillee haa geessu. Amiin. Allahumma amiin. Amiin. Wallaahi yaa Rabbiin jee, yoo bishaan Zamzam kun akka ati arraba ergamaa Rabbii irratti sallallahu alaihi wasallam fayyaa du'aa'iin ni qeebalamtii kan jettu taate, dawaadhaa eega jette, arra na fayyisi ni ilaalaan jedhe. Guyyaa hanga baatii takkicha achi jirru ittiis ni dhiqamna, ni dhuyna. Nyaanni hattaa yoo isa dhuyte nyaata biraa hin feetu, garaan kee guutu akka malee. Nama dhaqe ni beekan. Akka gaariin namallee namaaf ta'a, qaamaafis waa hundaaf. Bishaan Zamzam san fayyadamee jechuun eega isaan booda takkaa na dhukkubee hin beeku. Amata 3 wal jalatti bikkaan kompiitaran seenii hin qabu. Wallaahi na beekan, biyya keessatti akka malee na dhukkuba. Namni mataa na dhukkuba yoo jee anneen rahmataan godhaaf. Garuu eegaan bishaan Zamzam san dhugee fitti du'e yoo takkaa dhukkuba hin agarre. Wallaahi alhamdulillah, dhugumaan dawaadha jechuudha. Kanaaf yeroo bishaan Zamzam sanis du'aayii godhachuun du'aayiin ni qeebalamti. Ammaas namni akkaan Rabbitti dhalaa'uu barbaadu, namni Rabbi irraa akkaan waa fudhachuu barbaadu, sujuuda keessatti tana jala sarari. Rabbi irraa yoo feete, Rabbitti dhihaachuu yoo feete, hattaa bar fuulli kun bar namni fuula kana keessa nama dha'uun bar haraamii bar, dhorkaadha bar, kabajaa qaba bar fuulli kun. Hattaa Rabbiin guyyaa qiyaamaa bar warra ibidda jahannam waade ka isaaf sujuude bar fuula isaa kana hin gubu bar. Rabbiin bikki kun hin gubatu bar, subhaanallah. Kabajaa fuulli kun qaburraa beekadhu. Kanaaf fuula keessa nama dha'uun hin jirtu shari'aa keessatti. Kanaaf fuula keetiin Rabbii keetirratti boyi, adda keessa buusi, achi keessatti kadhadhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si ol fuudha. Bar gurbaan tokko Rasuulatti alayhi salaatu wasalaam, yaa ergamaa Rabbii jeeni bar. Jannata keessatti waahila sii ta'uu fadhaa jeeni bar. Kana biraa kana malee ka biraa hin gaafattu jee. Kana malee ka biraa hin gaafattu jee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Kanuma qofaan si gaafadha jeen boo. Ta biraa hin fadhu. Hiree takkittii tana Rabbiin akkanaa kannu yaa Rasuulallah naa kadhu jeen. Duba maal jee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Fa'inni alaa kathrati sujuud. Sujuuda heddummeessuu irratti na gargaari jee. Namni ollaa Rasuulaa ta'uu fedhu, waahila isaa ta'uu fedhu, shariika ergamaa Rabbii, sujuuda kana alayhi salaatu wassalaam heddummeessu. Asirratti Rabbi irraa waan fuute hogguma san sii qebala Rabbiin. Du'aa'ii sujuuda irratti Rabbiin abadan hin deebisu. Haya. Ammallee yeroo ganama subii hoggaanii fi azaanuuf deemu, yeroo lukkuun iyyitu malaayikaatu jira, du'aa'ii godhadhu. Yeroo sanis du'aa'ii illee ni qeebalamti jechuudha. Sa'uma fedhe lukkuun iyyinaan du'aa'ii godhadhu. Ammoo harreen iyyanaa sheexaana itti maganfatta. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim. Hatta gisee azaantu baru jetti bar, sheexaan akkasii xuuxuu jechaa deema. Kanaaf gizeenii fi lukkuun iyyitu san du'aa'ii akkaan jabeessuudha. Du'aa'iin ammas yeroo hajjii du'aa'ii Arafaa Rabbiin ni qeebala. Du'aa'ii umraa, ammallee inda almariid, dhukkubsataa birattis hoggaanii fi du'aa'iin godhamu Rabbiin ni qeebala. Insha Allah fixee habbuma lama hafe. Du'aa'ii ammas yeroo nama cinqii rakkatee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin ni qeebala. Keessaafuu du'aa'ii cinqii ni beetanii, hoggaanii fi rakkate. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min adh-dhaalimiin. ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين jedha. Akkasumatti ummata muumintootaas nagaya baafna jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Du'aa'ii tanaas namni kadhatee Rabbiin ni qeebalaaf. Ammallee du'aa'ii keessaa du'aa'ii ta Rabbiin itti sii qeebalu, بسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. Maqaalee Rabbiitiin, maqaa Rabbii gurguddaa kan ta'een kadhadhu. Akka fakkeenyaatiif du'aa'ii tana sirritti mee qabadhaa isinillee. Du'aa'ii tana kadhannaan hogguma san chaabbaan dhowamtee deebiti. اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. Du'aa'iin tun jee Rasuulli alayhi salaatu sallallahu alaihi wasallam. اسم الأعظم, maqaa Rabbii gurguddaa keessa jira. الذي إذا دعي به أجاب, hoggaanii fi isaan kadhatame ka Rabbiin isaaf qeebalu. وإذا سئل به, yoo isii tanaan kadhate, أعطى, ka Rabbiin isaaf qaba. Takka tanaa ta biraatillee ni jirti, tanaaf haffazuu. اللهم إني أسألك بأن لك الله بأن اللهم إني أسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. Tanaan kadhannaan chaabbaan sii dhoome ogguma sanitti. Ta biraatillee ni jirti. اللهم إني أسألك أشهدك بأنك الله بأنك بأنك الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Tanaanis kadhannaan chaabbaan teessii dhoome. Du'aa'ee keessa sirritti haffazuudha qabnaa jechuudha insha Allah. Ammallee du'aa'ii keessaa du'aa'iin waqtiin isii namaa qeebalamtu, du'aa'ii obboleessa fi yeroo si bira hin jiraanne isaaf gootu. Taammoo warreen obboleeyyan keenya nutti dhaammatanii jiran, du'aa'ii isaanii maqaa dhoynee haa kadhannuuf, Rabbiin ni qeebala, numa qeebala Rabbiin. Haya, du'aa'u yoomu Arafa, du'aa'ii ammaas fi shahri Ramadaan, yeroo Ramadaana guututti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala du'aa'ii ni qeebala. Ammallee عند الاجتماع المسلمين في مجالس الذكر, bakka musliimoonni masgida keessatti akka keenyaa kana, عند اجتماع المسلمين, bakka musliimoonni walitti qabaman, في مجالس الذكر, bakka Rabbiin itti dubbatan biratti. Amma nuti du'aa'iin teenya. Kan kadhannu abadan ogguma isaa Rabbiin chaappaarra nu dhawa jechuudha. Rabbi nu haa qeebalu. Rabbi nu haa qeebalu. Amiin. Ammallee du'aa'ii keenya keessaa du'aa'ii nama zallamamee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni qeebala. Du'aa'ii nama zallamamee maal jee Mucaazi Rasuulli alayhi salaatu wasalaam Sallallahu alayhi ittaqi da'wata al-mazluum kadhaa nama miidhamee firraa eegi jeen. فإنه ليس بينه وبين الله حجاب. Girdoon takka hin jirtu. Hattaa kaafira yoo ta'ellee sirraa fuudhaaf yoo dallamte. Laaziman nama hin dallamin. Zallamnaan du'aa'iin tee sitti kadhannaan khalaas irra qeebalamte. Ifirraa eegi jee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Sallallahu alayhi wasallam. Risaalaatti kannee jechuudha. Kanaaf du'aa'iin nama miidhamee Rabbiin ni qeebala. Ammallee du'aa'ii haadha abbaan ilmoodhaaf godhu ni qeebalamti. Hadiisa gaa takka takkatti ragaa isinii fiduu hin danda'u, ragaa wajjin jira insha Allahu ta'ala. Haadhaa fi abbaan ilmoodhaaf gootu. Ammallee haadhaa fi abbaan ta ilmoorra gootu. Yoo ati haadhaa fi abbatti hammaatte, yoo isaan sirratti kadhatan si qeebalamtii beekadhu. Akka qissaa Jurayj zaadakallahu ilma. Akka saahibul Jurayji akka haati isaa Allahumma laa tumithu hattaa wujuuha almuumisaat jetteeni bara. Hanga fuula gumnaa dhaabduu ilma kiyya kana narraa najjeessu. Subhaanallah. Duba Jurayj bar intala gumnaa san arkee bar. Itti dhuftee bar mana isaa ibaadaa godhu jiru. Du'aa'iin haadhaa fi abbaa yoonii fi ati itti hammaatte yoo sirra kadhatan sumarra qeebalamti beekadhu. Yaa Rabbi ilmoo tiyya tan hin milkeessin jennaan hin milkooytu bakka. Yoo haadha abbaan kee immoo yaa Rabbi ilmoo tiyya tana naa milkeessi yoo jette milkooyti beekadhu. Haadha abbaa keessanirraa qulfiin isaan bira jirti du'aa irraa fudhadha. Amiin. Wallaahi isiniin jaa waan akka ibaadaa waajiba booda eega salaata waajibaa booda waan akka ibaadaa haadhaa fi abbatti Rabbiin sadarkaa fuudhe takka illee hin jiru. Qulfii barbaadda, Rabbi irraa waa fudhachuu barbaadda, Rabbitti dhalaa'uu barbaadda, haadha abbaa keetiif tole. Yaa haadha tiyya, yaa ummaa tiyya, biyya tana keessa taa'uu hin fadhu, du'aa'ii naa godhi jeen, du'aa'iin isii abadan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isiif qeebalu malee hin taane, isaaniif qeebalu malee hin taane. Kanaaf du'aa'iin haadha abbaa yoonii fi ati sirra kadhataniis ni qeebalanti, yoonii fi siif kadhataniis ni qeebalanti. Du'aa'ul musaafir ammallee du'aa'ii nama imaltuu deemuu jechuu karaa jiru kararrattis du'aa'ii godhadhu akka gaariitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala du'aa'ii tee sirraan deebisu siif qeebalaa jechuudha. Du'aa'u saa'im du'aa'ii nama soommanaa inda fixrihi hoggaanii furuuf deemu. Hoggaanii fi furuu deemtu haajaa hedduu si jira yaa obboleessa kiyya. Haasooni siif gaya bakka amma guyyaa hangana siif gaya. Haasoyte, kofalte, taphatte, waa hunda dabarsite. Sa'aa cinaa takka soommana gizee furuudhaaf deemtu fuula kee Rabbitti garagali, harka kee ol qabadhu, Rabbitti waywaadhu. Aboo dhukkuba meeqaan nutti jira aboo. Keessi kun fayyaa isin fayyaa nu qabu bar. Namutu haajamaadha bar. Namni Rabbittiin haajamne takka illeen hin jiru. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ila Allaahi wallaahu huwal ghaniyyul hamiid. Isin hundinuu Rabbitti haajamoodha jaa Rabbiin. Ilmi namaa tokkolleen ka Rabbittiin haajamne hin jiru jechuudha. Kanaaf haajaa hedduu qabna. Gizee furaa harka kee guyyaa afurii si hafe waywaadhu Rabbitti. Cinqii tee akka Rabbiin sirraa furu Rabbitti waywaadhu. Ibiddarraa akka Rabbiin najaa si godhu. Haadha abbaan keenya nu bira hin jiru isaaniif kadhadhu. Obboleeyyan keetiif kadhadhu. Rahima keetiif kadhadhu. Obboleeyyan kee ka muslimaatiif kadhadhu. Rabbiin du'aa'ii tee siif qeebala. Yeroo furaa geesse jechuudha. Daqiiqaa cinaa takka yoo kanniteef Rabbiin sumaaf qeebala jechuudha. Aya. Insha Allah gaa du'aa'iin gaa hedduudha hanga xiqqoo hafee insha Allah mata mataa dhoyiteetiin dabarsaa. Du'aa'ii ammas imaamun caadil duree haqaa namni duree haqaa ta'ee deemu gizee hundaahu du'aa'iin isaa ni qeebalamtii fi du'aa'ii namni gizee udwatee raka'aa lama salaatee Rabbii isaa kadhate. Gartee udwattee raka'aa lama salaattee Rabbii isaa yoo kadhatte Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaaf qeebala. Du'aa'ii Safaa fi Marwaa, Jamraa kanneen hundaatu jira insha Allahu ta'ala. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa du'aayii tana Rabbi nu haa qeebalu. Ammallee du'aayii keessaa tan dhiisuu hin qabne, du'aayii في الوتر من ليالي العشر الأواخر من رمضان، witrii keessatti kan kadhatamu boodarratti jechuudha. Du'aayiin tunis Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin nu qeebala jechuudha. Ammallee du'aayii keessaa في العشر الأول من ذي الحجة, guyyaa 10n Dhilhijjaa san jechuu, guyyaa Arafaa san 10n duraa san keessatti yoo kadhatte, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuuf qeebala. Warra du'aayii isaanii qeebalamtuuf Rabbi nu haa godhu. Allahumma amiin. Rabbi haajaa teessan takka takka Rabbi isin haa godhu. Rabbiin haajaa teessan hunda Rabbi takka takka isin haa godhu. Fedhii teenya Rabbiin ni beeka, akka feenu olitti Rabbiin nuuf haa ta'u. Odoo islaamummaa isan gaafatin Rabbiin islaamummaa nuu kanne, khayrii isa bira jirtu hunda gurguddoo Rabbi nu haa kannu. Rabbi nu haa milkeessu. Rabbiin takka takka Rabbi nu haa milkeessu. Jaalala isaa Rabbi nu haa kannu. Allahumma amiin. Allahumma amiin. Allahumma bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم لك الحمد كله. آمين. ولك الشكر كله. آمين. وإليك يرجع الأمر كله. آمين. علانيته وسره. آمين. أهل أنت أن تحمد. آمين. أهل أنت أن تعبد. آمين. وأنت على كل شيء قدير. آمين. يا ربي يا الله. آمين. Yaa ka haqaan gabbaramu yaa Allah. آمين. Yaa ka dachii fi samii tana keessa gabbaramu yaa Allah. آمين. Yaa ka samii tana keessa waan jiru fi dachii tana keessa jiru, caalama kana hunda uume yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, cibaadaa hunda sii haqa godhate yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, nama jeesu yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, nama kaasu yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, anbiyaa hunda jeesu yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, malaayika hunda jeesu yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, ilma namaa kana hunda yaa Allah. آمين. Makhluuqa kana hunda yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, bikka sirraa dheessinu hin qabnu yaa Allah. آمين. Si malee Rabbi biraa si hin qabnu yaa Allah. آمين. Takkaa si maleef hin sujuunne yaa Allah. آمين. Takkaa si maleef gadi hin godhanne yaa Allah. آمين. Takkaa si malee jaalala as keessa hin kaayanne yaa Allah. آمين. Yaa Rahmaan yaa Rahiim. آمين. Yaa Rabbi, rahmata nuu godhi yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, dilii teenyaas nuuf araarami yaa Allah. آمين. Dilii teenya xiqqoo fi guddoo yaa Allah. آمين. Ta beekaa hojjenne, ta dhoysaan hojjenne yaa Allah. آمين. Guddoo fi xiqqoo hunda yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, dhiifama nuu godhi yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, balleessine yaa Allah. آمين. Yaa Rahmaan yaa Rahiim. آمين. Maqaa kee 99n si kadhanne yaa Allah. آمين. Sifaatee guutuun si kadhanne yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, kalaama keetiin si kadhanne yaa Allah. آمين. Dilii teenya hunda dhiifama nuu godhi yaa Allah. آمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. آمين. والمسلمين والمسلمات. آمين. الأحياء منهم والأموات. آمين. إنك سميع قريب مجيب الدعوات. آمين. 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 Yaa Rabbi, haadha abbaa keenyaafis araarami. آمين. Yaa Rabbi, obboleeyyan keenyaafis araarami. آمين. Yaa Rabbi, rahima keenyaafis araarami. آمين. Yaa Rabbi, jaartii fi jaarsa keenyaaf illee yaa Rabbi araarami. آمين. Yaa Rabbi, ilmaan keenyaaf illee nu araarami. آمين. Yaa Rabbi, rahmata keetiin dilii teenya hunda nu araarami. آمين. Yaa Rabbi, si malee kan nu araaramu hin qabnu yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, nu araarami yaa Allah. آمين. Yoo ati nuuf hin araaramne yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, nuti eenyuun nuuf araarame yaa Allah? آمين. Yaa Rabbi, asuman dhiifama nu godhi yaa Allah. آمين. Yaa boru nu qaanyeessin yaa Allah. آمين. Yaa Hannaanu yaa Mannaan. آمين. Yaa Hannaanu yaa Mannaan. آمين. أنك أنت الله لا إله إلا أنت. آمين. يا حنان يا منان. آمين. يا بديع السماوات والأرض. آمين. يا ذا الجلال والإكرام. آمين. يا حي برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. Yaa Rabbi, nu hundi haajamuudha yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, soommanaan oolle yaa Allah. آمين. Du'aa'ii teessaniin qeebale jette yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, nuu qeebale yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, jaalalatee nuu kenni yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, jaalala diin nuu kenni yaa Allah. آمين. Jaalala Qur'aanaa nuu kenni yaa Allah. آمين. Jaalala nabii nuu kenni yaa Allah. آمين. Jaalala sahaabaa nuu kenni yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, jaalala obbolummaa diin nuu kenni yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, malaayikaan hundi akka nu jaalattu nuu godhi yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, ambiyaan hundi akka nu jaalattu yaa Rabbi nuu godhi yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, ilmi namaa hunda akka nu jaalattu yaa Rabbi nuu godhi yaa Allah. آمين. Yaa Rahmaan yaa Rahiim. آمين. Yaa Rahmaan yaa Rahiim. آمين. Duniyaan tuni fiifuu yaa Rabbi, waan duniyaan tun faayidaan qabdu yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, duniyaa tana keessatti jaalalatee nuu kenni yaa Allah. آمين. Yaa Rabbi, diin baruu nuu kenni yaa Allah. آمين. Ilmii nu barsiisi yaa Allah. آمين. Fahmii nuu kenni yaa Allah. آمين. Qur'aanatti jabaatus yaa Rabbi laaffisi. آمين. Yaa Rabbi, laaffisiif yaa Allah. آمين. Rabbi isinii haa laaffisu. آمين. Rabbi isinii haa laaffisu. آمين. Qur'aana soddommanuu lafzii fi ma'anaa qoma keessatti walitti isinii haa qabu. آمين. Rabbiin ma'anaa fi lafzii hunda qoma keessatti Rabbi isinii haa qabu. آمين. Waa'ee teenya tana Rabbiin mallattoo nu haa agarsiisu. آمين. Rabbiin nu haa dhageessu. آمين. Yaa Rabbi, nu dhageessi yaa آمين. Allah. Yaa Rabbi, nu barsiisi yaa Allah. آمين. Takka takkatti Rabbiin isinii haa gootu. آمين. Ilmii Rabbi isin haa barsiisu. آمين. Fahamii Rabbi isinii haa kennu. آمين. Rabbiin ilmii ikhlaasa qabdu Rabbi isinii haa kennu. آمين. Sodaa isaa qabdu Rabbi isinii haa kennu. آمين. Yaa Rabbi, ilmii tee nu barsiisi yaa Allah. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. Umrii dheertuu barakaa qabdu Rabbi isinii haa kennu. آمين. Muraada keessan Rabbi isinii haa kennu. آمين. Rabbiin ilmii. Umrii faayidaa ta'e ilmii keessa baratta Rabbi isin haa kennu. Rizqii bal'oo barakaa qabdu Rabbi isin haa kennu. Rizqii halaal Rabbi isin haa kennu. Rabbi isin haa kennu. Dhibdee isin jirtu Rabbi isin irraa haa fuudhu. Rabbiin isin irraa haa fuudhu. Quuqaa isin jirtu hunda Rabbiin isin irraa haa fuudhu. Rabbiin nu haa dhaga'u. Rabbiin du'aa'ii teenya tana nu haa qeebalu. Allahumma amiin. Allahumma amiin. Baleeyyan keenya kan nu himatan hunda haajaa isaanii haa ta'u. Rabbi haajaa isaanii takka takkatti haa ta'u. Warra akkanatti nyaataanis nu kaddamu. Dhugaatiinis nu kaddamu. Nyaata addunyaa bareedaa Rabbi isaan haa nyaachisu. Aakhiraatillee jannata keessaa Rabbi haa nyaachisu. Dhugaatii bareeddu Rabbi isaan haa obaasu. Jannata keessatti illee hawdii nabii Rabbi haa obaasu. Kawthar nabii Rabbi haa obaasu. Firdaus al'aalaa keessatti Rabbi dhugaatii bareeddu Rabbi haa obaasu. Birahmatika yaa arhamar raahimiin. Haajaa isaaniitis Rabbi haa guutu. Birahmatika yaa arhamar raahimiin. Rabbiin gahe nuun haa jiru. Rabbiin gahe nuun haa jiru. Soomana kana booda tokkoo keenya Rabbiin asitti nurraan hambisi. Imbaasiidhaas ni beeka Rabbiin. UNs isaa beeka. Isaatu isaan kana hunda uume. Rabbiin gufuu nu dura jirtu hunda Rabbi nurra haa kaasu. Rabbiin gufuu nu dura jirtu hunda Rabbi nurra haa kaasu. Takka takka takkallee Rabbiin nurraan hambisi. Warra as jiruu fi warra nu bira hin jiraannellee hunda keenyaa Rabbiin nurra haa guutu. Bikka takka Rabbiin obboleeyyan keenya bira nu haa geessu. Maatii keenya bira nu haa geessu. Jaarsaa jaartii keenya bira nu haa geessu. Tokko tokko keenya Rabbi nu haa milkeessu. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Hannaanu yaa Mannaan yaa Badiica samaawaati wal ard yaa Rabbi suma kadhanne yaa Allah akkasitti ol qabanne yaa Allah yaa Rabbi nun qaanyeessin yaa Allah ati gabrachi kee hoggaa harkasitti ol qabate ni qaanfatte yaa Allah qullaa deebisuu ni qaanfatte yaa Allah yaa Rabbi qullaa nun deebisin yaa Rabbi qullaa nun deebisin galmeen teessa yoo jala jiraatte Rabbiin gubbarratti isinii haa baasu Rabbiin gubbatti isinirraa haa baasu aboo sheeka keenya ka akkaan jaalannu kan nu bira hin jiraanne amata meeqa guutuu asirra laffe'ee dhiisee ilmaan deeme Rabbiin galmee isaa san Rabbi haa banuuf. Rabbiin galmee isaa san Rabbi haa banuuf. Allahumma amiin. Gubbarra Rabbi nu haa baasu. Rabbiin gubbarra nu haa baasu. Tokkoo tokkoo keenyaa Rabbi nu haa milkeessu. Asii Rabbi nu haa oofu. Bikka kheyrii Rabbi nu haa qubachiisu. Ganda gaarii Rabbi nu haa qubachiisu. Ollaa Islaamaa Rabbi nu haa qubachiisu. Diin kana warra faffacaasu Rabbi nu haa godhu. Ganda san dheeynee warra jallatuumi warra qaceelee nama qaceelchu Rabbi nu haa godhu. Masgiida ollaa Rabbi nu haa qubachiisu. Rabbiin ibaadaa teenya tana hunda Rabbi nurra haa kennu. Birahmatika yaa arhamar raahimiin. Birahmatika yaa arhamar raahimiin. Hafiizaa eegu jirus amma guyyaa hangana keessatti Rabbi isaaf haa fidu. Hafiizaa eegu jiru Rabbi ammatti haa fiduuf. Fiizaa jannataatii fi fiizaa kaasii filaayitii xayyaaraa isaatis Rabbiin irra haa kaasu. Warra nutti dhaammatee jira Rabbi isaan haa milkeessu. Allahumma amiin. Allahumma amiin. Allahumma amiin. Warra ammallee keezii eeggachuu jirtu ka keeziin jalaa baddees Rabbi keezii isaa san Rabbi haa tolchuuf. Rabbi haa tolchuuf. Kan nutti jabaatee nu dura dhaabbatu sanillee Rabbi yoo qaceele Rabbi nu haa qaceelchu. Yoo hin qaceelle achii nurra haa kaasu. Ka rahmata qabu Rabbi bikka san nu haa kaasu. Rabbiin soommana jijjiirama addaa Rabbi nu haa godhu. Ka milkii Rabbi nu haa godhu. Ka nam tokko tokkotti illee itti milkooynu Rabbi nu haa godhu. Ka namuu fiizaa isaa fudhatee itti deemee itti milkaa'ee Rabbiif galata itti galchu Rabbi nu haa godhu. Wallahi Rabbiif galata warra itti galchu Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Soommana keenyaas Rabbi nu haa qeebalu. Salaata keenyaas Rabbi nu haa qeebalu. Ibaadaa teenya hunda Rabbi nu haa qeebalu. Tawbaa teenyaas nu haa qeebalu. Du'aa'ii dhaabbata kadhanne nu haa qeebalu. Kan sujuuda kadhannees nu haa qeebalu. Tuuta kadhannees Rabbi nu haa qeebalu. Kan kopha kadhannees Rabbi nu haa qeebalu. Birahmatika yaa arhamar raahimiin. Birahmatika yaa arhamar raahimiin. Dhukkubsataa keenyaas Rabbi nu haa caafu. Dhibdee keessaa fi gubbaa ka isinit jiru Rabbi isin irraa buqqisu. Qur'aana kanaan isin haa wallaalu. Ka wallaalummaan itti jirtu ilmii barachuu kanaan Rabbiin Qur'aana kanaan isin haa wallaalu. Rabbiin nu hundaaf nu haa wallaalu. Qur'aana kanaan Rabbi nu haa caafiyu. Rabbiin nu haa fayyisu. Keessaa fi gubbaan Rabbi nu haa caafiyu. Dhibdee nurra jirtu hunda takka takka Rabbi nurraa haa kaasu. Fayyaadhaan warra isa gabbaru Rabbi nu haa godhu. Dhukkubsataa keenya ka bikka biraa jirullee Rabbi nu haa caafiyu. Ka hospitaala jiru Rabbi nu haa caafiyu. Ka mana jiru Rabbi nu haa caafiyu. Ka bikka adda adda jiru hunda Rabbi nu haa caafiyu. Birahmatika yaa arhamar raahimiin. Birahmatika yaa arhamar raahimiin. Haadha abbaa keenyaaf Rabbiin haa qeebalu. Nuti dura isaan Rabbi haa milkeessu. Amiin. Nuti dura Rabbiin jannata isaan haa naqu. Amiin. Nuti dura Rabbiin isaan haa milkeessu. Amiin. Rabbi haadha abbaa keenyaaf Rabbi haa tolu. Amiin. Yoo addunyaarra jiraatan umrii barakaa qabdu Rabbi nu haa kennu. Fayyaa nu ooytu Rabbi haa kennu. Jiruu hafte Rabbiin ibaadaan isaan haa jiraatu. Rabbiin hamtuu isaan hin agarsiisu. Rabbiin hamtuu isaan hin dhageessisu. Umrii barakaa qabdu Rabbi haa kennu. Fayyaa nu ooytu Rabbi haa kennu. Haadha abbaa keenya Rabbi nu haa milkeessu. Ka du'aan Rabbi rahmata haa godhu. Caffee jannataa keessa Rabbi isaan haa jiraachisu. Ulaa jannataa Rabbi haa banuuf. Dilii isaanii hunda Rabbi haa araaramu. Haadha abbaa keenya nu dura Rabbi haa toluuf. Rabbi haadha abbaa keenya Rabbi haa gammachiisu. Haadha abbaa keenya Rabbi haa gammachiisu. Addunyattis yeroo gaarii Rabbi haa jiraachisu. Akhirattis firdaus al-a'laa Rabbiin isaan haa jiraachisu. Birahmatika ya arhamar raahimin. Nutii fi isaan illee Rabbiin gaaddisa isaa san jalatti waliin nu haa qabu. Rabbiin akkuma asii waliin nu qabe kanatti takka takkatti Rabbiin odoo addaan nu hin baasin gaaddisa isaa san jala waliin nu haa qabu. Amiin. Rabbiin gaaddisa isaa san jalatti waliin nu haa qabu. Amiin. Silaafuu duutiin haqaa duutii keenya du'uun keenya noolamu warra gaaddisa san jalatti wal arku Rabbi nu haa godhu. Amiin. Warra isaaf je'ee wal jaalatee gaaddisa san jalatti wal arku Rabbi nu haa godhu. Rabbiin gaaddisa arshii isaa jalatti waliin nu haa qabu. Rabbiin Qur'aana isaatis harka mirgaatiin Rabbi nu haa qabu. Hisaaba laafaa Rabbi nu haa laafisu. Hisaaba laafaa Rabbi nu haa hir'isu. Birahmatika ya arhamar raahimin. Ulaa saddeettan jannataa kafeetan irraa seenaa warreen jiisan irraa Rabbi nu haa godhu. Amiin. Ma'an nabiyyiina wasiddiiqiin. Amiin. والشهداء والصالحين. آمين. إنسان قنا وجه ربي نهاتيس. آمين. أنني جنني أبو هند ربي نهاخ. آمين. حور العين جنتها خيس ربي نفقب خيس ربي نهاخ. آمين. أنني جنتها خيس جرو هند تكتك ربي نهاخ. آمين. ربي وراج خيس تك أنني ربي نهاخ. آمين. ورفول ولد جرجل ربي نهاخ. آمين. جنتها خيس ورفول ولد جرجل ربي نهاخ. آمين. الرجال أنني جنتها رسول الله عليه الصلاة صلى الله عليه والسلام. وسلم. فول ربي أركو راجي ور ربي أركو ربي نهاخ. آمين. ور ربي أركو ربي نهاخ. آمين. Dirree maasharaa sanitti illee warra Rabbi arku Rabbi nu haa Amiin. Warra jannata keessatti illee Rabbi arku Rabbi nu haa Amiin. Yaa Rabbi ru'yaa kee yaa Rabbi nu mul'isi. Amiin. Yaa Rabbi warra si arku nu godhi yaa Rabbi. Inni teenya yaa Rabbi jettee yaa Rabbi fuula kee arku yaa Rabbi nu mongeessi. Yaa Rabbi nurraa qeebali. Amiin. Yaa Rabbi nurraa qeebali. Amiin. Adaaba jahannamirraa yaa Rabbi nu tiisi. Amiin. Adaaba qabrirraa yaa Rabbi nu tiisi. Amiin. Haadha abbaa keenyaas yaa Rabbi Allah. Amiin. Obboleeyyan keenya hunda yaa Allah. Amiin. Hiriyaa keenya yaa Allah. Amiin. Jaartii fi jaarsa keenya yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi ilmaan keenya yaa Allah. Amiin. Bukkee keenya hunda dilii yaa Rabbi ibiddarraa najaa godhi. Amiin. Ummata Islaamaa hunda yaa Rabbi ibidda jahannamirraa yaa Rabbi. Amiin. اللهم اعتق رقابنا من النار. آمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار. آمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار. آمين. اللهم نعوذ بك من النار. آمين. نعوذ بك من النار. آمين. لها 70 ملك. آمين. لها 70,000 ملك. آمين. يجرونها. آمين. اللهم لا نقوى على النار. آمين. اللهم لا نقوى على النار. آمين. يا ربي بد جهنم الرانوتيس. آمين. يا ربي جنة الفردوس على نقاء. يا ربي أجقيس النقاء يا الله. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. هرتي كين هند هرتي إيمانك عبد نوخن. آمين. إيمان كين خن هر هرتي نساني هند هرتي إبادك عبد يا ربي نوخن. آمين. دكتورات إسلام نوخن. آمين. علماء نوخن. آمين. يا ربي يا رحمن. آمين. يا رحمن يا رحيم. آمين. كبستا كين نعافي. آمين. علماء الدنيا رجلت هند يا ربي نوتيس. آمين. يا ربي قد كبسة اللي نعافي. آمين. علماء تين نوتيس. آمين. يا ربي نوتيس. آمين. عمري برخاك عبد يا ربي خني. آمين. أنتو أن هندا رحمة قريب. آمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. آمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. آمين. الذين شهدوا لك بالوحدانية. آمين. ولنبيك بالرسالة. آمين. وماتوا على ذلك. آمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم. آمين. وعافهم واعف عنهم. آمين. وأكرم نزلهم. آمين. ووسع مدخلهم. آمين. واغسلهم بالماء والثلج والبرد. آمين. ونقهم من الذنوب والخطايا. آمين. كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم انصر دينك وكتابك. آمين. وسنة نبيك. آمين. وعبادك الموحدين. آمين. اللهم انصر من نصر الدين. آمين. وخذل من خذل الدين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. آمين. ولا هما إلا فرجته. آمين. ولا دينا إلا قضيته. آمين. ولا كربا إلا نفسته. آمين. ولا عيبا إلا سترته. آمين. ولا دينا إلا قضيته. آمين. ولا فقيرا إلا أغنيته. آمين. ولا ولدا إلا أصلحته. آمين. ولا ضالا إلا هديته. آمين. ولا تائبا إلا قبلته. آمين. ولا سائلا إلا أعطيته. آمين. ولا سائلا إلا أعطيته. آمين. ولا دعاء إلا استجبته. آمين. ولا غائبا إلا حفظته. آمين. ورددته. آمين. ولا خائبا إلا حفظته. فرجته. آمين. ولا مظلوما إلا نصرته. آمين. ولا عدوا إلا خذلته. آمين. ولا مظلوما إلا خذلته. آمين. يا رحمن يا رحيم. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. ولا ميتا إلا رحمته. آمين. ولا ميتا إلا رحمته. آمين. ولا طالبا إلا وفقته. آمين. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة. آمين. هي لك رضا ولنا فيها صلاح. آمين. إلا أعنتنا على قضائها. آمين. ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. يا أرحم الراحمين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا. آمين. وإن لم تغفر لنا وترحمنا. آمين. لنكونن من الخاسرين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. آمين. وفي الآخرة حسنة. آمين. وقنا عذاب النار. آمين. ربنا تقبل منا قيامنا. آمين. وركوعنا وسجودنا. آمين. ودعاءنا وسائر أعمالنا. آمين. واغفر لنا ولآبائنا. آمين. وأمهاتنا. آمين. ولإخواننا. آمين. ولأخواتنا. آمين. ولذوي الحقوق علينا. آمين. ولمعلمينا. آمين. ولمشايخنا. آمين. ولمن في الله أخانا. آمين. ولمن في الله أوصانا. آمين. يا أرحم الراحمين. آمين. وذو أرحامنا. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. إن شاء الله.